Taphoonni Pirimeer Liigii Ingilaand torbee 14ffaan qibxataa hanga kamisaa ni taphatamu. Kanaanis gaafa qibxataa sa'a 4:30 Bournemouth Everton waliin, Fulham Manchester City waliin halkan keessa sa'a 4:30 ni taphatamu. Taphoota sadan darban irra wal bira qabne yoo ilaallu Manchester Cityn tapha sadanaan irrattuu injifannoo gaarii galmeessisee jira. Taphni biraa halkan keessa sa'a 5:15 irra eegalee Newcastle Tottenham waliin ni taphatu. Taphoonni biroo gaafa roobii sa'a 4:30 eegalee Arsenal Brentford waliin kan taphatu yoo ta'u, Arsenal taphoota sadan darban irratti injifannoo gaarii ni qaba. 2 mo'ee 1 acha ba'uunsaas kan yaadatamudha. Taphoonni biroo Brighton Aston Villa waliin, Burnley Crystal Palace waliin, Wolves Nottingham waliin halkan keessa sa'a 4:30 ni taphatu. Taphni biraa halkan keessa sa'a 5:15 irraa eegalee Leeds United Chelsea waliin kan taphatu yoo ta'u, Chelsea tapha sadan darban irratti 2 mo'uun 1 mo'amuun ga'umsa gaarii irratti qaba. Taphni biraa taphni Liverpool fi Sunderland walitti fiduun kan eegamu yoo ta'u, Liverpool taphoota sadan darban irratti 2 qixa ba'uun 1 qofa injifachuun kan yaadatamudha. Tapha kanarratti Mohamed Salah tapha torbee darbeen teessoo jijjiirraa kan ta'e ga'umsi isaa gadaanaa jedhamuun mirkanaa'ee jira. Taphoonni biroo gaafa kamisaa taphataman halkan keessa sa'a 5tti taphni Manchester United fi West Ham waliin taphatan kan eegamu ta'a. Manchester United ga'umsa inni yeroon agarsiisaa jiruun yeroo tokko ol ka'aa yeroo tokko gad bu'aa amala addaa mul'isee jira. Kanaanis taphoonni Pirimeer Liigii Ingilaand torbee 14ffaan haala kamiin xumurama kan jedhu ni eegama.